hin dandeenye takkaan madaalu maallaqaaf qabeenyi san caalu faajjiidha calanqee dukkanaa akeekaa qaroomaaf guddinaa bal'isuuf alamaa dhiphate faala beekii jechuun dubbate humna addaa jabaa gaara diiguu hangasuu ifaan duukaa fiiguu hin dandeenye takkaan madaalu maallaqaaf qabeenyi san caalu faajjiidha calanqee dukkanaa akeekaa qaroomaaf guddinaa bal'isuuf alamaa dhiphate faala beekii jechuun dubbate. Barri kun dabree barri kun dhufee gadaa dukkanaa gada doollufee ifaan ga'uuf dhalli dhaabbatu yeroon imalaadha hin dhaabbatu liqicha milkiibsitu haqaa imaleen dhufuu nututti dhagaa dammaqee ka'uuf dhaloonni martu akka bordachiin ifaan magartu. Gandanuun hin mallee gandii dhaabbanne deemsanuun hin malleen daandii kaawwanne ba'aan dugda gubbaa gadadoon sammuu yoo qarooman malee qallumaan darbu akka faaya dhugaa qabanne ifnu akka bor addunyaaf waan gaarii hojnu qaroomaan ijaaruuf dhala fuuldura isa tunda dursee gadadoo fura. Humna addaa jabaa gaara diiguu hangasuu ifaan duukaa fiiguu hin dandeenye takkaan madaalu maallaqaaf qabeenyi san caalu faajjiidha calanqee dukkanaa akeekaa qaroomaaf guddinaa bal'isuuf alamaa dhiphate faala beekii jechuun dubbate. Akkulee jabduu utubduu dugdaa utubee qabee addunyaa hundaa kufaatiif gufuu garoondaan dhufuu isa daangessee kan milkiisufu nu tarkaanfannee gara fuulduraa dhiphinnaaf rakkoo beekumsaan fura dammaquun qalbii faaya dhaalchifne akka bor jahliin dhalayyaachifne. Miiluu didee barkaraa naqee bakka yaadeessan dhalli yoom dhaqee madaalii samuuf tarkaanfii lukaa imaluuf ol ka'ee buufatee kufa dhalli miila lamaan akka dhaabbatu fuulduree hundarraa ifa mul'atu ifaan geessinee kallattii maraan ijaarsa barnootaan dhala'ee marraa. Humna addaa jabaa gaara diiguu hangasuu ifaan duukaa fiiguu hin dandeenye takkaan madaalu maallaqaaf qabeenyi san caalu faajjiidha calanqee dukkanaa akeekaa qaroomaaf guddinaa bal'isuuf alamaa dhiphate faala beekii jechuun dubbate. Addunyaan gamtaan kiilalu bara ifaatiin dukkanniin tolu fullee saasaqnee daandii qaroomaa gaafa san dhalli ilmiin durooma tuulamaa qabeenya har'aaf boruu rakkoo duuniyaaf diinii kan furu babal'isuudhaaf ifaa guddinaa beekumsa qofaa daandii qaroominaa. Daandii kennatu ifaan hanga'ee kaabaaf kibbarraan dachii wal ga'ee amaanaa rasuulaa sahaabaan baattee dhugaa jaarraa hedduu dachiin baadhate nuti wal mul'isee ifa abdii dhugaa hunduu kaliifaadha qodaddaa qabaa kennaaf aalam jedha akeekaan duraa isatu salphisee rakkoon daafura. Humna addaa jabaa gaara diiguu hangasuu ifaan duukaa fiiguu hin dandeenye takkaan madaalu maallaqaaf qabeenyi san caalu faajjiidha calanqee dukkanaa akeekaa qaroomaaf guddinaa bal'isuuf alamaa dhiphate faala beekii jechuun dubbate. Jaarraawwan hundaaf barruu haarawaa dhandhamiin isaas yommuu mi'aawaa furtuuwwan hundaa qajeelchaa ifa boqonnaa sammuu gaaddisaa lafaa diinagdeef diiniin hunda dhuunfanne akka ifaan dhugaa daraan hin kufne girdoo dukkanaa gadadoo dhabu ijaarsaa inni dhaaloof dhaqqabu. Islaamaan eegalee qaroomni dachee nutu ifaa diriirsee haqabbaa galchee har'asaa akka kalee imallee gufuu utubaa himmaatiin utubee lufuu faajjii ifaa ta'ee addisaa lafaa addunyaa qajeelchee hanga'ee ifaan dhaabbatee dhaloonni baafii dhihaa fuulduratti adeemsee barnootaan ta'a. Dhala fee dugdaa
utubee addunyaa hundaa haara'umsa dachee lafaa humna taate jabaaf lafaa si dhugaa dhuga siin ifaa siin bareedde dacheen lafaa si dhugaa dhuga siin ifaa siin bareedde dacheen lafaa. Humna addaa jabaa gaara diiguu hangasuu ifaan duukaa fiiguu hin dandeenye takkaan madaaluu maallaqaaf qabeenyi san caaluu faajiidhaa calanqee dukkanaa akeekaa qaroomaaf guddinaa bal'isuuf alamaa dhiphatee faalan beekii jechuun dubbatee.